Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota fi kabajamtoota chaanaalii kanaaftuuf jirra jirtu isiniin jecha har'a waan addaa qabadhee isinii dhufe. Wanni addaa kan isinii qabattee dhufte maali jechuun keessan hin oolu. Wanni addaa kan isinii qabadhee isinii dhufe barnoota. Barnoonni sunis waa'ee maaliiti jechuun keessan hafan qabu waa'ee bultiiti. Barnoota waa'ee bultiiti. Waa'ee bultii yoo isiniin jedhu bultii teenya maaltu diigaa, bultii teenya maaltu ijaaraa waan jedhudha. Kanaaf hamma dhumaa bal'inaan tokko tokkoon bal'ifneetiin ilaalla na waliin turaa isiniin jedha. Share, like, subscribe gochuu hin dagatinaa asumaan jajjabeessaa isiniin jedha. Kanaafi tokkoffaa bultii teenya wanni diigu maali waan jedhu bultii teenya wanni diigu mallaqa. Mallaqni akkamitti bultii diiguu danda'a namoonni jettanis hin dhabamtan akkaataa mallaqni itti bultii teenya diigu waliin ilaalla na hordofa. Mallaqni akkaataa inni itti bultii teenya diiguu danda'u namoonni lama walitti dhufanii haati warraa ni dalaydi innis ni dalaga mallaqa kana ergi jedhan haadha warraatiin mallaqa kan isiin isarratti ergiti erga mallaqa kan isarratti ergiteen booda mallaqni akkanii wayirra oolle isiin ergite mallaqa kana wayirra oolchi waan kanaan nu godhi jettiin inni esi jedhee irraa fuudha mallaqni garuu hin jiru isa bira kennan mallaqni yoo wayirra oolchi ni bada waan ta'eef inni mallaqa balleessee jira mallaqni hin jiru walitti bu'iinsi achirraa eegala. Isiin mallaqa eessa gootee mallaqa sitti ergi akkamitti yeroo oolchine haga yooman biyya namaatitti mana namaa keessatti gubadhaa jettee achirraa jaalalli isaanii kun maal ta'a deema hir'achaatiin deemaa jechuudha. Akka wanni kun isillee inni erga mallaqa kana ansitti ergeetiin mallaqa kana weerran oolchine mallaqa sitti erguu jettiin isillee dhugaadha dhugaa qabdi maaliif erga mallaqa kana isin itti ergitee inni mallaqa kana weerran oolchine wanni immoo mallaqi baay'ee ergituuf hin jiru maaliif qabachuu qabdi waan ta'eef. Boruuf biyya namaatitti hamma yoo misilin umrii ofiitti biyya namaa keessa teette bultii ofii ijaaratanii waliin jiraachuudhaaf wanni akka namni waliin bultii ijaarateetiin waliin hin jiraanne tokkoffaan kan nama godhu mallaqa isin mallaqa akkuma isiniin jedhe sababa guddaa jalqaba bu'uura mallaqa isin itti ergite inni mallaqa kana balleessurraa kan ka'edha. Kanumatti aansuudhaan mallaqa isitti ergu yeroo isin jette achi boodas maal tattaanee dhufa erga mallaqa natti hin ergine sin barbaadu waan jedhu dhufa mallaqaa fi bultii wanni walitti fide maaltu jira mallaqni ittiin jiraachuudhaaf malee bultii keenya jechuun waan tokko ittiin godhachuudhaaf malee bultii keenya akka jiraannu akka jiraachifnuuf waan barbaachisu waan nu barbaachisu ittiin godhanneetiin bultii keenya akka gaariitti akka jiraannuuf nu barbaachisa malee bultiin teenya akka diigamtuufis akka diigamtuufis akka ijaaramtuufis mallaqni bu'uuraa miti. Mallaqni bu'uurri maali? Bultii teenya irratti jaalala waliin qabaachuudha. Kanaaf sababni bultiin teenya itti diigamtu tokkoffaan mallaqaa jechuudha. Inni tokko isa kana. Lammaffaan maali? Bultii teenya inni diigu maatiidha. Dubartiin takka heerumtee jirti bultii qabattee maatiin keessa seenee waan nu jenne malee waan inni abbaa warraa kan keeyyan hin dhagayini waan nu barbaanne godhiidha. Isaa waan irraa barbaadan faayidaa ofii barbaadan malee isiin tun bultii ijaarattee jirti abbaa warraa isii wajjin akka barbaaddetti waan tokko godhataniitiin isaan illee bultii isaanii ijaaratanii bakka tokkotti deebi'anii akka gaarii haa jiraatanii osoo hin taane bultii mallaqa isaan illee faayidaa ofii barbaadan waan ta'eef mallaqa isirraa nyaachuu barbaadan malee isiin tun akka bultii ijaarattu hin barbaadan. Bultii ijaarattee ergisiin achi baateetiin hin jette wanni isaan maatiin achi keessa seenuuf tokkos hin jiru. Asirratti wanni nu beekuu qabnu maatii keenya bultii teenya keessa tasuma seessuu hin qabnu. Maatiin akka maatiitti maatiidha. Garuu bultiinis bultiidha. Bultii fi maatiin wal qabsiisuun tasuma nurraa eeggamu. Maaliif yoo jenne yoo maatiin kiyya intala tana hin fuudhin yookiin immoo intala tana gadhiisi naan jedhe gadhiisuu qaba maaliif bultiidha waan ta'eef maali wanni akkasii maaliif ta'a kanaafi isilleen wanta erga heerumtee bultii qabatteetiin hin jette waan bultii isii ijaaru jalqaba wanni isiin dhaga'uu qabdu ajaja abbaa warra isiiti malee ajaja maatii isiitii miti dirqamni kan bultii isiiti maatiin isii akkuma maatiitti ta'ee wanni dhaga'uu qabdu ka maatii waan ibaati fakkeenyaaf maatiin isii bultii teessan ijaaradhaa akkanatti waan akkanaa godhadhaa
isallee gorsi yoo ni karaa jiraan isallee gorsi waan akkanaa godhadhaan kuni kaayyoodha garuu ati nu malee waan inni jedhe dhagayin waan nu jenne malee nuuf godhi malee ati mallaqan kaayatiin kana jechuudha bara isii yoo isaan fakkeenyaaf mallaqa erge yoo jedhani yoo isaan mallaqa isaanitti ergite hamma dandeettuun isaanillee haadhaaf abbaadhaa hamma dandeettuun isaan gargaaruun waan jiruuf dirqama qabdi garuu sanis godhuudhaaf waliigaltee barbaachisa marii barbaachisa abbaa warra isiitiin abbaa warra isiillee akka nama tokkootti akka ani yaadutti jechuudha haadha fi abbaa kan kee hin gargaarin namni jechuun hin gargaarin jedhu jira natti hin fakkaatu akka kiyyatti yoo jiraatillee amansiisuu qabdi waliigalteedhaan maatii isiisillee gargaaruu qabdi isillee maatii isii gargaaruuf dirqama qabdi innillee maatii isaa gargaaruuf dirqama qaba maatii dachuu gargaaruudhaaf waliigalteen mariin hedduu murteessaadha isiniin jedha yoo maatiin bultii keessa galeetiin hin jedhe bultiin sun karaa dheeraa deemuu tasuma hin dandeettu ni diigama jechuudha bultiin akka bultiin keenya hin diigamneef nuuf dursinee yeroo gaa'ilaaf deemnu maal ta'uu qabna of qopheessuu qabna gaa'illi namni tokko fuudheedhaaf namni tokko gaa'ila godhateef nus gaa'ila godhanna jechuu miti gaa'illi kun erga seeneen boodatti maal qaba waan jedhus sirritti hubachuun dirqama maatii keenya bultii teenya keessa tasuma seensuu hin qabnu isiniin jedha obboleeyyan tiyya kanatti aansuudhaan inni sadaffaan maali yoo jenne waliigalteedha waliigaltee yoo isiniin jedhu fakkeenyaaf waan tokko dalaguudhaaf marii nu barbaachisa waan an jedhe qofa dhaga'uu qabda waan ati jette hin ta'u tasuma hin ta'u jedheet ka ofii barbaade san qofa akka inni barbaade qofa akka dareetu mallaqa ergoo inni jedheen mallaqa ergoo waan akkana yaada isii jechuudha isii irraan baasu wanumaan ani dalagi siin jedhe qofa dalagi garan seeje qofa ajajamee malee ati maal barbaaddaa ati yaadni kan kee maal gochuu qabnaa waan jedhu isiin mari'atee waan barbaadan mariidhan hin dalagan ka qabullee isuma ka qalullee isumaa jechuudha kanaaf wanni akkanaa kuni obboleeyyan kiyya karaa dheeraa nu oofuu hin danda'u wanni kun immoo karaa dheeraa akka nu oofne erga beekneen booda fallisaa maalii sanis irraa haasofna kanumarratti wanni isiniin jechuu barbaadu wanni akka jalqaba wanni akka marii hin jiru ana qofatu murteessaa ana qofatu waan an jedhe qofatu ta'a kiyya qofatu fudhatama qabaa wanni jedhu tasuma bakka nu yaadne san bultii teenna akka barbaannetti ijaarannee galmaan ga'uudhaaf hedduu nu rakkisa galmaan ga'uu miti yeroo muraasa fuuyyoo waliin deemuu hin dandeenyu jechuudha akkasii isiniin jedha wanni kun akka hin taaneef obboleeyyan kiyya maal gochuu qabna waan jedhus asumaan furmaan isaa maali waan jedhu waliin laalla tokkoffaa mallaqa yeroo isiin dalagdeetiin jette mallaqni kun akka hin banne namni kun innis bultii erga ijaarateetiin jedhe waa'ee bultii isaa yaaduu qaba namoonni tokko jechuun dhugaatii adda addaati irratti yookiin immoo wanta haraaraa adda addaatiin mallaqa balleessanii kanaaf waan akkanaa kun ta'uu hin qabu ilmi namaa kun wanni dalaguuf jireenya ofii ittiin fooyyeffachuudhaaf waan ta'eef mallaqa isiin fuuraa isiin biyya namaa teettee arrabsamtee waa hedduu itti fudhattee sa'a 24 dalagaadhaan biizii taatee hedduutti miidhamtee duudii isii dhukkubeetiin mallaqa isiin fidde kan atillee qisaasessuu hin qabdu isiin jedha obboleessa kiyya kana walirra oolchiteetiniin isilleen immoo waan qabdan walitti fiddaniitiniin akka yeroodhaan argitee isilleen biyya namaatirraa atillee biyya namaatirraa galteetiniin jireenya keessan jireenya gaarii akka jiraattaniif mallaqa keessan qisaasessuu hin qabdanii isiniin jedha inni lammaffaan maali isin jedha furmaanni waa'ee maatii irratti akkuma reef isiniin jedhe maatii keenya akka bultii teenya keessa hin seensifne daangaa itti godhuu qabna maatiin keenya tasuma bultii keenya keessa seenuu hin qabu maatii keenya bultii teenyaaf nu gahaadha mataan keenya nu gahaadha abbaa warraa keenya wajjin mari'annee wanti nu barbaachisu jireenya keenyaaf waan ta'u isa waliin mari'annee waan barbaanne dalagachuun keenyaam kenna malee maatiin keenya tasuma bultii teenya keessa seenuu hin qabanii isiniin jedha kanatti aansuudhaan inni sadaffaan inni dhumaa jechuudha
maali yoo jettan waliigaltee jechuun maali marii wanta nu barbaachisu waliigalteen jiraana wanni tokko wanni hin danda'amne illee hin jiru wanni hin godhamne tokko illee hin jiru obboleeyyan kiyya waliigaltee qabaachuu qabnaa hoo barbaanne irratti yoo waliigalteen jiraatte yoo mariin jiraatte yoo anumatu waan barbaade dalaga anumatu waan barbaade godha osoo hin taane mari'annee akkam godhuu qabnaa akkam ta'uu qabnaa waan jiru jireenya keenya akkamitti fooyyeffanna akkamitti nu biyyoota garaagaraa numarruu biyyoota garaagaraa jirra akkamitti walitti deebinee bakka tokkotti jireenya keenya akka gaarii jiraanna waan jiru irratti mari'attanii yoo waliin murteessitan hedduu bultii teessan keessatti hedduu murteessaadha bultiin teessan illee immoo karaa dheeraa akka deemtu boruullee jechuudha namoota ibaatillee fakkeenya ta'uudhaaf waliigalteen hedduu barbaachisaadha bakki waliigalteen hin jirre tasuma gurtakka illee ga'uu hin danda'u jechuudha bultiin sun gurtakka ga'uu hin danda'u yookiin immoo gurtakka deemuu hin danda'u kanaaf bultii teenya akka ajaa'ibaatti akka namaaf fakkeenya taanutti mariidhaan mallaqa irratti hundaa'uu dhabnee maatii keenya keessa galchuu dhabnee marii yoo kan jiraatu taate bakka barbaanne san bultii teenya san bakka barbaanneen ga'uun of dura itti fufsiisuudhaaf waan nu daangessu yookiin waan dura dhaabbatu tasuma hin jiru isiniin jedha obboleeyyan kiyya kana caalaa isinitti hin dheeressu akkanumatti jechuun like share subscribe gochuun illee dagatinaati itti fufnaa yoo isinitti tolee kanaaf viidiyoo ibaatiin hamma walitti deebinutti السلام عليكم ورحمة الله وبركاته